Gammachuun Qabbootii fi Aadde Dastuu teenyaa gammachuu teenya baga walumaan. Gammachuu guddoon natti dhaga'ame abbaan mana kiyyaa kaamajjaa waliin. Abraahim Abdelaatiif Dastuu Aliyyii baga Rabbi isin gammachiiseen isiniin jedha. Gammachuun Qobboot gammachuu teenya kanaafuu gammachuu. Yoomii tan si eega ammoo hin baay'anne firii fi hamilee kee guus hundamaaf toleen jira. Seeni kaa seeni kaa seeguu dadhabeera seeni kaa barara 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 ol. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, daawwattootaa fi hordoftoota Channel Qobbood. Akkasuma nama yaadachiisa duraan liqeeffame. Channel Qobboo Hud, akkam jirtan? Nagaya, fayyaa, jiruuf jireenyi maal fakkaata? Maashaallah, baga jiraattanii. Akkuma gaa ammaan dura yookaan torbaan dabre ballama isinii seennetti, arra obboleettii teenyaa fi obboleessa keenyaaf gammachuu akkana fakkaattu goonee waliin dhufuun keenya hedduu hedduu nuti illee itti gammanne, isaanillee hedduu itti gammadan jeetiin abdadha. Qobboo Hud, maaltu si dhageeffame ati gammachuu Wanti tanarra? Dhagayamu ta duraan duraa ati mana kiyyaa biyyarraa dhufuun anaaf gammachuu sadarkaa tokkoffaati. Gammachuun sadarkaa lammaffaadha. Isin akkana bakka sanatti anaattanii dararamtanii hojii keessan dhabdanii aarsaa kafaltanii bakka kana dhaabbachuun keessan anaaf gammachuu gammachuu oliiti. Namni gaa akkuma manni aafataan malee, namni namaan malee, nyaanni bishaaniin malee jaansanitti ilmi namaa waliif dawaadhaan jaa. Galatomaa, isinin jaaladha. Galanni kee hin badin akkas. Maashaallah, maashaallah, galanni isaa hin badini. Obboleessa keenya Qabboo Huudha akkuma jeetti gaa haa galatoomu. Innilleen haflaa yookaan gammachuu akkana fakkaattu nu afeertee as nuti illee asitti argamuudhaaf hedduu itti gammanna. Akkasumattuu gaa dargaggoorraa eegaluu silaa shamarrarraa inni eegala. Atis inshaallah mee Bilqiisa, maal sitti eegala? Ani egaa gammachuu addaan na dhaga'ame. Dura assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota Qobboo Huud jalatti argamtan, gaarra kunoo afeerra ajaa'ibaa qabannee dhiyaanne. Afeerraan sun gaa kunoo dumaashiin teenyarra akkasitti jaarsa kiyyaa gammachiisuun qabaa jettee gammachuu isiin hundinuu asitti walitti qabamnee gaa yaammannee, obboleeyyan keenyaas asii walitti qabamne. Saniifuu gaan gammachuu addaan na dhaga'amaree isumaa jecha. Waan bareeda. Bilqiisaa yookaan Bilqiisaa Tube isiis ni beektanii, waan yaada isii baate itti aansitee Boontuu Tiyyaan gaafadha. Isin jaa maqaa kee? Imaan, aywa. Imaan Tube, inshallah atis waan si dhageenyu waan himadhu yaada kee bee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Qobboot, akkuma beekamutti guyyaa dheengaddaa, viidiyoo guyyaa dheengaddaa irratti mucoon haflaa naa godhaa jettee turte. Naawutillee haflaa sanii akkuma isin jette sanii haflaa isii sanii godhuuf dhufne jechuudha. Irraa asitti argamne naan hedduun gammachuu qabaa waan isaan gammachuu qabaniif jechuudha. Akkasii isin jaa an fitadhee isin jira kalaalii achi isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtan nagaa, fayyaadha. Waliin jaala. Gammachuun Dastuu fi Ibrahim Abdallaa gammachuu ta'e. Wallaahi nagaa isin nama gammachuu isaanii gammachuu ta'e jeetii yaada. Sanumaafuu baga Rabbii nagaan karaa isaa fidee, gammachuu isaanii gammachuu ta'e walumaa galatti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota keenya, gammachuun obboleeyyan keenya gammachuu teenya. Gammannee jiraaf, isinillee gammada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi daawwattoota Qobboo Wood. Gammachuun Qabbootii fi Aadde Dastuu teenyaa gammachuu teenya. Baga walumaanuu gammannee, baga gammaddan isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota Qobbood, baga jiraattan. Har'a gammachuun Qobbood gammachuu teenya. Kanaafuu gammachuu isaa irratti asirratti argamne, gammachuu isaa kanaaf hoggu takka harka dhaabsinu hundinuu. Kanumaafuu baga gammaddee, baga gammannee isiniin jenna. Walumaanuu gammachuun teessan gammachuu teenya. Karaa artistii Zimraa Yuusufiitiin dabarsaa, yaada qabdu kan Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaaf jaalatamtoota Qobboo Huud, warri asitti argamtanis, warri daawwataa jirtanis, Qobboo Huud keessanii duraan dursee guddisaadhaan isin jaa gaa. Akkuma beekamu warra yeroo dheertuu dura wal fuudhee bultii hojii ijaarratee addaan ba'e har'aan sana haflaa godhachuu waan deemaniif haflaa kanarratti afeeramnee akka nama tokkotti dhufne. Anis gama kiyyaan gammachuun isaa gammachuu tiyya jeeti gammachuu obboleessa kiyyaa sana asitti argame. Walumaanuu baga gammaddanii, baga gammaddaniin isaaniin jechuu barbaada. Qobboo Huudii fi haadha manasaa Dastuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa keenya kabajamtoota daawwattoota qophaa'uudha, akkam nagaa keessanii, fayyaa jirtanii, mirqaana jabaattanii? Akkasumas har'aan tana haflaan dhufnee jirruuftuun haflaa Dastuu fi Ibraahim Abdallaati. Akkasumas haflaan tun maal fakkaatti? Kabaleen kiyya walumaa Ibraahim Abdallaatii fi Dastuu Aliyyii baga Rabbi isin gammachiiseen isiniin jaa. Baga Rabbiin nagaa walitti isin fidee aruuza haaree godhachuuf illee baga Rabbiin ka. Akka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya, asumaanii Dastuun harka doonii Abdulqawwii harkaa baatee osoo kasaaraan takka karatti irratti hin dhufin nagaan gama kiyya gahuufu galatoomii Rabbiin jenna. Asin galanni karaa Rabbii dachee samii uumeeti. Abdulqawween karaa kanatti isiin qabin nagaan baara dabartee qaxxaamurtee nu gahuudhaafu alhamdulillah, galanni karaa Rabbiiti. Abdunaasir Dagaashaw Dagaashaw. Akkasumattuu gaa sagantaa hedduu nu eeggata. Asiin keeka qabna, asiirrinis akkasumatti lafa guutee jira, waa hedduu jira. Kana hunda nyaannee hawaasa keenya kanaa wajjin bashannanuudhaaf. Baga gammaddee, jaarsa kee ka amata 6 waliin arkini baga gammaddee, maal sitti dhaga'ame? Gammachuu guddoo natti dhaga'ame. Abbaa mana kiyyaa ka amajjaa waliin agariniif amma baqa wal agarree aruuza haaree godhannee, akkasumatti kennaallee kennaa addaa takkaan qopheesseefii jira. Akkasumatti hedduun gammadee jechuudha. Wow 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 wow, maashaallah, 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 maashaallah. Daawwattoonni fi hordoftoonni keenya, akkuma argitanitti an duraan keekumaa fi bishaanuma kana dhuynee gattatteenyaan see, ammoo keeka kana dura kannaatu jira. Maashaallah, hedduun gammadeen, hedduu hedduu nutti dhagahame. Itti deebisa ammallee kanaatu baashiitti yaadi ammallee ati deebisa ogguu takka. Maashaallah, waan bareedaadha. Unoo akka jiru dhageessaniimi. Isin yoo kannaan haa kanni ta'anis nu hojjaa sharaa jaayisaan godhe jaa. Alas waan bareedaadha, hojjaa sharaallee wajji dhuyna. Dura kannaa kannaa dumaashiin teenya fiddu laalleeti sanirra dhaabbannee hojjaa sharaa teeti deebina. Dumaashii teenya. Amala jaartii garuu amala jaarsaa jaartiin nu beeyti. Ni beeyti. Amala jaarsaa jaartiin nu beeyti. San isiin waa hunda akkuma haala jireenya duraan biyyatti itti hojii turtan san si jala fiduu qabdi. Hojjaa sharaatiis waa hunda sobaata gartee kaasreetees akkasii fiddu san isiin. Akkuma obboleessi keenya jedhe dhugaadha. Maaliif, jarri kun warra biyya wal fuudhe, warra asiitii miti. Silaa San'aa keessa wal fuudhanii saanduushaan nama bira dhaabbatti jaartiin San'aa. Tana ni beekna nu hundi keenya. Ammoo jaartiin biyyaa hogguu ati ooruu dhayxa kashaan si jala dhufti, aannan hojjaa sharaatiin akkasumattuu qiinxaa keenya bareedaa saniin biddeena keenya ka qubni urre san san cufa waan fidduuf, inshallah inni saniif yaadate jecha kana waan dur isiin godhu turtee fi isiin barsiisee. Hojjaa sharaa isiin na barsiisee fi narra sana keessa dhaama. Afeeruu. Saniif hojjaa sharaatiif qinxaa boqqolloo ni beektan isin. Qinxaa boqqolloo sanarra isin nyaachisuu qabna booda yoo mijaa'e. Okay, waan bareeda. Amma yaada isaarraa waa inni nu badheen qaba. Keeka faranjii osoo hin ta'in qinxaa keenya ka biyya teenya urgaawaa bareedaa san hojjaa wajjin dubaashiin teenya qopheessitee nu kennuu qabdi waan jiru naa ibsee. Okay, haadir ni nyaanna. Nuti illee biyyarraa waan fogoo baanee turreef nuti illee ni feena waan aadaa biyya teenyaa san deebisuudhaaf hedduu itti gammanna. Obboleessa kiyyaaf obboleettii tiyyaaf harka naa dhaawamee guutakka. Egaa daruuri dirqama hayi. Maaliif akkanuma dhodhoytanii kanna as deemu jira? Maaliif battaq battaqii sirri dhawaa oowwisaa maal kun? Aywa, akkas ilaal. Maaliif kannaa waan dhufu jirtuuf obboleettii teenya kannaa isiin fidde qopheessite laalleeti obboleessa keenyaaf hogguu kennitu, ammoo an dhawinsa ammaa kanan fadhu harka laa shab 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 akka warra wanni hin dhawsa maal jette, warra hadiraa, shab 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 shab. Laa wallahi, harkumaan akkas godhan, akkasitti harkaan bareecha. Isiin kannaa qopheessiteemi isin fakkeessuufii qabdallaa, shab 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 harkaan. Kanaafuu inshallah dumaashii teenya karaa kannaa keetii haa deemnu. Karaa kennaa keetii. Kennaan kiyya ni jira. Surprise addaa takkaan qopheesseefi jira. Walitti deebina xiqqoo booda. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, gaa viidiyoo wanni addaamurreef viidiyoon waan nu dheerateef, viidiyoo duraanii gaa liinkii jala isinii keenya, guyyaa 2 guyyaa 3 dura kan maxxansine saniis hordoftanii kanatti as dabartan, akka viidiyoon duraa isin dabarra. Viidiyoon duraa hoflaa fi waan hedduu baacuu, waan nama gammachiisu hedduu waan qabuuf, irra deebi'aa viidiyoo duraattis ilaalaa. Kana ammoo kuni kannaati, kannaa dumaashiin teenya qopheessitarra dhaabbanneeti akkasitti kannaa siisan irraa fudhannee waan waan kaanitti dabarra isiniin ja'a.